Suudhaaf keessummaa qabannee dhiyaannee jirra. Ogeessa seeraati miidiyaa irratti sirriitti beektuuni har'a garuu dhimmuma isaaniillee dhagahaatiin gaafilee garaagaraa isaaniif kaasaa keessattuu dhimma yerootiin wal qabate gaafilee tokko isaaniif kaasaa isaan wajjin turtii goona. Egaa jalqaba alaa dhufu siniin jenneerra. Anillee baga nagaan eddan jedha. Hayyee sin galateeffanna egaa yeroo nuu kennitaniitu yeroo kanatti asitti argamuudhaan ogummaadhaan waan qabdanis akkasumas immoo muuxannoo guddina keessanii daawwattoota keenyaaf qooduudhaaf asitti waan argamtaniif irra deebi'uudhaan galatoomaa siniin jedha. Anillee egaa OBN illee ta'ee atillee carraa kana laachuu keetiif dhugamattuu galatoomaan jedha attan gammada. Hayyee egaa obbo Wandimmoo Ibsaan ogeessa seeraati ni beektuuni dhimmoota garaagaraatiin wal qabatee miidiyaalee irrattis haaraa miti isiniif miidiyaan. Kanaafuu dhimmoota garaagaraa kaasaa wajjin turra. Yeroo baay'ee miidiyaa irratti isin dhaggeeffadhaati haasaadhuma keessan irraa gaafan ka'u tarii loqobni isaanii kun haalli dubbii isaanii gara arsii kana ta'uu danda'a jedhe. Sikkoomando. Akkasii miti. Sikkoomando. Tole gara sitti jedheen shakka. Kanaafuu meeddoo dhalootaan nu kaasa. Okay, ani maqaan koo Wandimmoo Ibsaa Gandoo jedhama. Ijoolleen barana guddaa kun wayyaanee ariinee Oromoon biyya qabatee sabaaf sablammoonni nutti qootas gabbaa'e sirba tokko naaf baasan. Bo'aawii dhaqeetan manguddoo keessa waggaa taa'u manguddoon tokko na jajjajeeti Wandimmoo Ibsaa Gandoo xabaqaa Sikkoomandoo. Maaliif akkana jette jennaan yoo ati nama 600 abukaatoo taatee galgala gaafuu Voice of America irratti Jarman irratti iyyaa namoota mootummaan akkana godhe jedhee yoo san abukaatoon inkwaan waan manni murtee wayyaanee hojjete himuu dhiisi dhoksaanillee qacaramu. Angaruu xiiqa'ee almost namni akka maraaraa fa'aatiin gurguddaa waan hidhamaniif Oromoon gurguddaan hundi waan salphateef anillee argaa kootirra rafu ulfinna Oromootiin ala nagaa Oromootiin ala anillee maatii koo wajjin jiraadhu ka jedhu ciniin nadheetuma bakka galgala hundaa Voice Americaadhaan dhimmi nama 600 jechuun Oromoon bichaan gara 400 maatii Amaarri gara nama 120 Tigreen ijoolleen Tigree nama 12 bicha maakalaayii kana dhaqee warra shibbiriidhaan himatamtan hundumaaf abukaatoodhaan jedhe. Kanarraa kan ka'e jaarsonni dhagaanii amma giximii godhanii bakka bu'aatitti sirbanii aadaa beekte jaarsi garuu naggammadee na argee kabaroo jabboo jedhama. Wandimmoo Ibsaa Gandoo xabaqaa Sikkoomandoo jedhee sirba biraallee daddabalee arsii dhaloonni koo aanaa ziwaa dugdaa. Almost dargaggeessa ta'e timirti beetii gale. Amma yoo timirti beetii galu isaanii duuba sallafe ijoollee duubarra salpha. Ana dura baandira jira, an duuban jira. Malka Tsaadiq Tsarqee namni jedhamu namni muuziqaa nu barsiisu kan sallafsiisu isa. Kana jechuun maalidhaa qotee bulaa wayitii jechuudha timirti beetii galu. 62 galee 72 fixadhee bara sanitti haga abiyootiin dhufutti. Nama darajaa qabu ture standardiin turuudha amma kutaa 6 kutaa 8 99 akkas bu'aa fidaa deemna abiyootiin dhufnaan nu balleesse bara abiyootiin kun dhufee jennaan dhaga 9 waradaa sanitti qeerroo itti gaafatamaa ture waxaatochi maabariidha 72 infixee 72 infixin gaa'ila fu mucaayoo shakkii takka argadheefu 72 amma waggaa 41 barana ji'a hidaarii kana keessa waggaa 40 kabajjine bishooftetti erga bultii ijaarrattanii bultii ijaarannee waggaa 40 fidhee si'a 2 kabajjine 30ffaa kabajjine 40ffaa kabajjine 40ffaa sodoo intune bishooftuu kana ka jiru maaliin Baabbo Gaayyaati miti qaccaanu kurruftu kabajjine sargii godhanne amma ijoolleen koo hundi hojii qabataniiru akaakayyuu nama ijoollee akka gara 13 argadheera. Waggaa 1973 fixee 73 maamara masalxanyaa galee achi eebbifamee 74 haamlee aandi qanii qacaramee itti gaafatama mana barumsa tokkoo ta'e. Hojii barsiisummaatiinis hojjetan. Hojii barsiisummaatiinis hojjetan. San dura immoo 1969 keessa
warra 1993 jechuun abiyootii reef dhoowwee masarata timirtiin kun jamammaraa jira. Ijoollee kutaa 8 irratti raankiin isaanii 90 ol ta'e galgala akka xiqqoo qarshii argatanii barsiisan mootummaan ramada. Mana barumsa Cilaaluu Tararaa Timirti Beetii jedhutti 69 irraa kaasee haga 72tti galgala namoota san barsiisaa qarshii tokko argachaa ture. Foormaalii immoo 74tti haamlee guyyaa tokko barsiisaa ta'ee jalqabe. Barsiisaa ta'ee itti gaafatamaa ta'ee daayirektara ta'ee leenjii fudhachuudhaan kanuma kana godhee supparvaayizarii ta'ee tattaafataa ture bakka jiru hundarratti Arsii keessatti namni baay'een na beeka. Hin mormadha wanti amma ፖሊስ ጣቢያ አዛዥና አንተሉ ቡልቺንስ ያናና አንተሉ ፍርድ ቤት ፕሬዝዳንትና አንተሉ ግብርና ኃላፊና አንተሉ ማሊፍላታ ይባጎሉ አጩጫጉ ለምንሞ ይሳን ከላ ሶዳ ቡልቻመና ፍርድ ቤት ፕሬዝዳንቲን ሶዳታማ ቡልቺንስ ገንዳ ማንአናን ሶዳታማ ወረዳ ገዢ ወረዳ አስተዳዳሪ ጣቢያ ፖሊስ ጣቢያ አዛዥን ሶዳታማ ክሊኒክ አዛዥን ሶዳታማ ግብርናን ሶዳታማ አንሞ አከመን ሶዳነፍ ጀረከነው ጊዜ እንደልት ቆጥፍና አከመ ዶታኑ ጋ አገ ሰበካ ጉባኤ ለወጀ ኦልሞስት ክርስቲና ከካይ ጋፉርተማት እስላም ማቲንኮ ሙሉን ሳቱ ወማ ጆሌን ኩን ጴንጤ ካቶሊክ ከነታኒ ሙጫን ቦሌሳ ኮቲ ተቆፋን ኦርቶዶክሲዳ አማ ክርስቲና 87 ከኤ 91 ሞ ቅዱስ ስላሴ የደሙሳን ሰበካ ጉባኤ ታይፈለታም ሰበብ ማሊዳ የወን ክርስቲና ከውሳን ዳምን አማ በዳዲና ታይኩን ኦፒዲዮ የደማ ወሊንገል አላማሌ ወልቆት ጊዜ ደርጊ ከሰለ ያጎጋ ሰደቲ ከተማ ተዳላደ ጉደደ ሰን ኦጎልቾ የደምቲ ጊዜ ኦጋ ሰደት ልቀመንበሪ ታይቱሪ ዱበር ደርጊና ሄደ 82 ጥቅምት ጉዳ ኩደና ሄደ ቢቶቴስ ወኪን መጋቢት ብልቲ ኩዳን ጉያ ድብት ኮሸንተ መከኢዳት ወኪን ጂአሻን ማከላይ ከነና ሄደ በይ አቺን እቺት ደቢያማ ወር አደዋይ ከጋለኩን ወር ኢሳፋ ከይስ ወጀተ ሙሉ ሚሴንስ ኢሳፋስ ኢሳፋ ከዳደ ለግቦ ከነለ ሚሴንስ ነገዱ ዲዲ አንደኛ ጻፊዳ አማለኮቲ ዋን ጠቃ ሆም መርመን ኡፊ አማለ ደገሩ ከዳደ ትሮሰን ኢሳፋ ነገዳላ መቃንኮ ታሳቢ ደበቃ ታሳቢ ዳን ኦጋ ኩዳተርዋን እገታ አቺና ነሲሰኒ ነንሰ ካንቱ አንተ ነገርኒ ቢያሳን ከይሰ ቢየት ዳላደ ጉዳደ ሰገሌ ቀባ አገቶኮ ፍራተማ ሲንቀባ እኒ አቺነን ቡሰ ገሩ መሰሰን ታኔ ከነከነንተ ሰበካ ጉባኤ ሰበም ታይፍ ኦፕዲዮን ወልገይ ባውና ዶውት አማ 83 84 ገለኒ ገረ 87 ሰንተሱም ወንድሙን ስብሰባ ተኮሰከ እንደም ይላል ማሊ ፎቴቴ ስብሰባው አንባይነም ወኪን ኮልፋ ወካን እንጨበጨ አሙመ ለንጅራ ማልኩ ፓርላማስ ገሌ ከነማ ራወታ እንኮል ፈላው ከነ ምን ጨባጨባ ማሊዳ ተኮን ደገራ ተኮስቲ ቆሰይቹ አማ ከናራ ከንከ ይወለን ኦፕዲዮ ሳይው ሰንጅርት በራቶ ተኮቲል ወርኩኖ ጊዜ ደርጊ ሁጂ ደባኒ ወጭላ ዳባታኒ ስብሰባ ቀን ኦርጋን ክርስቲና ኮካኤ መጽሐፍ ስላሴ ቤተክርስቲያኒ መጽሐፍ ቅዱስ ፍደደ ሆጋፍ ግብስ ሰንዱበ ቤተክርስቲያን መትካኤ ሰበካ ጀልቀበ ቄሶ ተጫላ እየነት ፈካታ ያፍካን ሰበካ ጉባኤ ሊቀመንበሪ ታታው የናን ሰበካ ጉባኤ ድበርቲ እትጭዳሮ ጎዳኒ ሰበካ ጉባኤ ሊቀመንበሪ ነገረ ሉካንስ ካን ሰበካ ክርስቲና ከይ ሰደተሚ ቶርባ ካኒ ሰበካ ጉባኤ ሊቀመንበሪ ታው ሰገልተሚ ለማፍሰዲ ኦጂ አሸኒጃት አናርሲዳ አቲኮሻ ኦሮሞ ከና ባንኮ አርሲዳ በቀላ ኦገቶ ነምን ይሄዳል ተማ አርሲ ከሰት ቤከመት አኩመ ከና ሼከ ሙስቲ ከመራተ ከቁርአን ፈተ ኤብጁ ወይ ኤብጆቴ ታቺራ ከ ክርስቲና ከኤ ፍቶራሪ ተንም ጉዳተ በቀላ ኦገቶ ወራይ ለስላሴ ክርስቲና ካሰ አርሲ አቦቲን ኢሳንጀቾ ፍቶራሪ በቀላ ኦገቶ ጭላሎ አውራጃ አርሲ ከፍተለ አማ አባኒ ፍቶራሪ በቀላ ኩዱ ፍቶራሪ ኦገቶ በቀላ ኦገቶ ኩዱ ዱናን ወሬ ለስላሴ ዶንተን መኳንንቲን ኩን ቦዳጋን ኢሳን ትዱ ፈየደ ወሬ አርሲ ኩኒ ጳጳስቻ ሰላ ጅሩን አቡዳ አቡነ ናትናኤል ያርስ ኩን ዮ ከና እንጅራ ኢሳ ቀልሲሰኒ ወረሰኒ ዲሰን አሞር አዲስ አበባ ኮ ንጉሳ ዱፈኒ ታኒ በወኒ ገልቸኒ ዋላ ያን ይዱፉ ፈንቱ ጎራኤ ይላኒ አይ አምባናትናኤል ናቸው አረዱት ክርስቲያኖች ናቸው ይሄ ካዋሹ ዲያለው አማራም አርሲም አንድ ነው
እችን እናንተ ብሉና ለኛ ሌላ በገምጡና አይረዱ ብሎ ሌላ በገምጡቶ ይሄ ከነነክ መኒ ቱረኔ ማቲንኮ ጥቂን ቀባ أما سبق أقوائنا في لنان قل في مدائي كتي مستري سلاتين كتي قالوا سان الكوان برتي تشكفت الكوان بريتا يانقلي جاءتكو أكنا نساسو شو مرمين الرتكاي إن نرسيتا ما تنسى سلاما كالي كرسنا كي كمت سبق أقوائي الكوان بريتا سلاتي كأن قل في أمنيت كأن نجلا أنا قل في نارك قايا إيه رأي ساتي قل في إن كان ندب مفساجة حرام قل فتيك إن كان سلاتي أنا تلاقي فلان كمان أجرا قالت سلاتي نمنون دلالو كمان قالت كيسوني بناني يوسان سلاتي بفتن كل في مستر بيتي سان ديفال يو ثابون قالوا لي لكي بنيت إسايو سين سان ديفال هو قافر كنا كابس أو جد نكسسي وري نمرمكم نكم تكنتاي أنا موتي كي بكلا وقت وسان كباسين جلي أرسين كريستنا كأي سبق أقوالي كمان بري تون هسترين جري كجلو كان الراكن كاي أما نكسسني أرسي سبكا قواي أباناتنا إلين برقين لما مولمور بنكون على مو باب صيداني اللي نموساني إني جرهولو تاكنا أتشجله إني وقافر تمام مو وقافر تمام كريستنا كاي جي قويا فرتمت دائما كريستانا يود ياتات وقا قويا فرتمت يود براتات قويا سديت تمت على مو باب ساكون قويا فرتمت كريستنا كاي مكتليكية لازم وندم مو بسامو قويا فرتمت وقافر تمت كريستنا كاي كان الرول اللي أما أباناتنا إن برجينا جارس جماعة أبا ما توصدوا أن ساتو ومبرت طبابا كتير نمجبا لما تجاي كنا أما جارس كانون دسينا جاكاسي إنتي ولونكو أربعة بيت كريستيان يسرعو بقى كريستنا يتنسى مسلمنا يهياسو أباتكو سلام ناجو إلى مكان نقص إلى مكان إيه ما مجني دلهم نالجي قالونا مسكلات سالمون أستدادر بولش أنجله سيد على يجولكم أبغى كوديم تتكسر كستانة أما أبدون اللي نتجمعه أنا اللي تجمعه سديت كذا سديت يو بارتي كان أبو ورق أتبتني بروفيسور سديت ورق أنكم ما جلوا بارتي أورمو فدراس بارتي كونغرس أورمو أبا إله بتن ورق أتهان تونجاي ورق أنكم ما جلا توبيا نهندا فوتات إجارة جدا يالنسا ركامي ولا له نانو أورميا إجارة مي كإثيوبيا نهندا فوتات إثيوبيا را أورمو بقتشون قبض بقتشون أورموني إثيوبيا را أورمو را بقتشون قبض كجدو تبرر فهمنا شيء سجى أني فيلماتين كوكان أنا هي كان أورمو إثيوبيا لو جدان هي كان سي أورمو مالف بدنا لفاتينس باينا لماتينس قبلنا أماتف قبلنا لفجل جرو جباجرو دلله بيجكنا كأتوبات يباد رتيدي أوروميا كنا برات سبني إثيوبيا كيس جرمون أورومو كيس أوروميا جرات أما سبني أوروميا كيس جرنجر سبب كنا ملوك أمتيتا أورومو متانسا مكان قد فتاة دانس فلتا أما تشيسا دانس فلتا وارد دادات فلتا إلما كيتيف سنلي بكتوكوتلال كنا رأن وركنوا إثيوبيا رابق أن نجد كان إرترا جمري بربادو سبب كنا بارتي كنا سمانا سمنتي ورقة تسافر الدوماتا أما أنا فوق فيديو يوصل أنا جرت ورفت أجر ولينقل زتنا سباتي سوستانيا زور مرجان وفي غرباتو كو بروفيسور مراران نما أرسي كيسانا سوق نم غربان كن أما برسيسا ديرا وفي الكان جاتي كمان أبولاني أنين رفمان وهي إنهم برلمان أكون إنهم أبديو سان بركضون السودان لما يجي من درال لسياق ودني مكربيتي ما جوال أمبر سيساتو أما وردا بولشين ساتة برباد سياق أيوه غراباتو بات كأن سياق زوني سين لالو نموز لال نعم أنت أبديو نو إججلني تاني أما أنتو يقربان رياك يا تو كابونة بيسوتي بس هدي فرتاني مرياتاني وندمو برلمان أقول يو إني شيء برلمان وقال أنا ما سدي ساتو نسوق جانا ما قاسم جلاني مشان ساعتي كل في منا كواك ساعتي كل لما رفاجر ماني كوماتي ده يقول تربا ومنو لا فرا ساعتي كل لما تجابي فتوى جباو إيش مالتاتي يعني درام بيكم شاكا سبار باره والسين فتانا ديده والدولة أرجون إفني توري وفي اللي متاني سالج عاتي كما أبو ليش رارو هيت وما نتنتولي ما نقول سيسوس ده جولين اللي سالوني رفتي وما برباد نتي ما برباد ده بناتي كزغوني مريت شابولي وانتو كو بروفيسور مراران ويرغي نعم ناتي منت بقى كنا اورومو فدراس كو اورومو كو
Oromoo Kongireesiidha. Yeroo Beeraayi Kongireesii Profeesar Maraariyaa miseensa nu taate akka paarlamaaf nu dorgomtu edda teennee mari'annee sifillee ishi nu jedhe maal narraa barbaaddan jedheen. Ol deebi'aniitiin hin mari'anne mataa kootiin hin mari'anne maaliif duraa yaada qaba. Fotoogiraafii kee gurdii 2 qofa naan jedhe. Kiisumaa baasee laatoodheetti kenne deebiin jedhe. Guyyaa 12 15tti mattaawaqaan koonaa dhufe dorgomaa ta'e. Paartii Kongireesii Baraaraatiif jechuudha. Aanaa san hin qawwate. Kadhaladheetti guddadhee jecha. Warri achi jiru amma OPDO kunniin muluun barattoota kooti. Hin qawwatee na qawwatanii daayirektara ture, mikittili daayirektara ture haayiskuulii. Amma achirraallee na ari'anii mallastanyaa na galchanii achi godhii. Bichaa ciniinnadhee duma akkasii wallollu uummanni gara kiyya daaqe bara sanii. Finfinnee 98 akkuma galeen Addis Ababa Yuunivarsiitii xilliqqi jedhee ji'oogiraafiidha dippiloomaa qaba. Sibarta koo ji'oogiraafii baradhu hiriyoonni kootiif namni baay'een ji'oogiraafii siin ta'u seera baradhu jedhanii na gorsan. Ganzaban qabu damoosni paarlaamaa yoo san 2500 boodarra iyyinee 3,000 godhan iyyaan sunis sababuma kootiini. Amma semestara tokkoffaa ji'oogiraafii badhee semestara lammaffaa seeratti jijjiirradhee 2003 fixadhee eebbifame paarlaamaadha bara 2002 amma damoosni paarlaamaadha yoo san 2,250 akkamitti 3,000 geenne paarlaamaa keessatti guyyaa lammaffootiif guyyaa kamsaadha guyyaa takka ooleen beeku ji'a 5 kana waggaa 5 paarlaamaa ture harki kiyyas gadi hin deebi'u nan iyya አንደኛ aanaan kee nama biraatiin qabu aanaan ziwaa kun bishaan hin qabu biyya baay'ee darara bara Haile Sillaasee bara Darguu bara Addawaayii kanallee aanaa hiyyeessa ka baay'ee roobni sin dida dirqiin sin jira namoonni achi ramadaman hundi duratti sin jedhe sun itti gaafatamtoonni waajjira warra adabaman namni adabame akka sayyoo dhaqe gammachuun hin hojjetu kanarraa nan iyya amma gaaf tokko muummichi ministeeraa Mallas Rabbi nafsee isaa maaru hin dhufa jedhanii ardiin qawwattee imma mahabara imma hawaasummaati irratti ibsa kenna jechuun timirtii fayyaa homaama kanarratti paartii koonne yoo sani kongireesii inillee dorgomnu ka paartii paarlamaa keessa turreen Itoophiyaa Dimokiraasii Haayilochi Hibrat ka jedhamu. Gamtaa kana warra alaqoota kootii gabruufa jedhanii akkas Profeesar Bayyanaallee kadhadhee carraa Mallasiin gaafii akka gaafadhu naa kennan. Amma Mallas ka'ee timirtii beetii akka itti asfaaffee himee hospitaala akka itti asfaaffee himee klinikii ganda Oromiyaa Itoophiyaa kana mulutti galchina jedhee faaya godhee yookaan qinijiitiin waan waliigala dhabee kun Qilintoo galee kun Wannoo galee paarlamaa keessatti wiippii jedhama paartii mootummaatitti aanee paarlamaa keessa sagalee qabu teessoo qabu. Paartiin kun kennanaa kenninaan Mallasiin gaafii gaafadhe maal gaafadhaa kabajaa muummicha ministeeraa wanti isin kennitan kun muluun yaada kanu kennitaniif galatooma garuu ka isin jettan kun muluun kijiba jedha በአማርኛ 3 ጊዜ ነው ውሸት ነው ሲል ድምጽ ማጉያ እሱን ያሳያል የኔንም መላጣ ያሳያል ያኔ እንዲህ ያላለቀችም እንደዚህ አይነት ነገር ሲያደርግ ሰው መስቶሻ አፈር ብላ ምናምን ነገር ነው እንጀላል አንተ መንፉፍ ነብት ኮልፈኔ መለስ ይንበረሰን ክጅብ ደየቹን ዋጋ ነው መከፈች አንበቃ አዳፈባኮ መታደራ ነው ኤቢሳ ቱራኒ ዋን ሳን ኤቢሳ ትማማ ደፈሬቱማ ከኢስንጀተን ኩሙሉን ከትምህርት ቤት ከሰጡ ከፋያ ዮ ቢያ ጃፓን ቶኪዮ ቢያ አሜሪካ ዋሽንግተን ዲሲ ቢያ እንግሊዝ ለንደን ቢያ ደቡብ አፍሪካ ጆሃንስበርግን ከሰው ተመለ ኢትዮጵያ ከሰ ከትየተኩን እንጅሩ ከኢትዮጵያ ከሰ ጅሩ ሲቲማ አኒ ፓርላማዳ መቃን ክየዝ ጉዳይ ሙሉ ወረዝ ጅሩ ኩሙሉን ደሞዛዝ ጉዳይ ቀምነ መነብ nu kaffaltan bishaan nu kaffaltan mabraati mootummaan nu kaffal karaa ka ittiin deddeebinu sarvisii qabna yoo dhibamne waan itti yaalan nu dhabne damoofni isin nu kennitan 2,250 nu hanqatte ani misikiritu as keessa jira nama tokko maqaa dha'ee feexoo neci shunkurtii xeenaddaamii gaafsan barreesse gara 20 yoo an barreessu paarlamaan kun nu kan kun harkaan jedhan Mallasi fan akkam godhata ono televiziyonin billichu በቃ ነው ተረባበሸት ከዛ አምባሳደር ተሾማ ቶጋ ናቸው አፈጉባኤ መለስ ምልክት ሰጠውና አስቆመው ፋንሳት እንጀራ አንዳንድ ተቃዋሚዎች ሙርሚቶኒ ቶኮ ሱሪ ሉካን ከናል ጉዳተኔት ሙርማን ባፈጩ
tarsaasuuf taaggalan kun hin ta'u ከዛ ስሜ ሽንኩርቶንና በወሩ 750 ተጨምሮ የፓርላማ ደሞዝ በዚች ንግግር 3000 ገባል ስኒ ደበለመጀች ነው ደበለመጀች ማቃን ኮት ሽንኩርት ከነጋማ ከነጎኔ ፓርላማን ዱሜ ኩመ ለማፍለማ አከ ድሬዳዋ ጎርፊ ድሬዳዋ ጎርፊ ባራ ሰገልተም ይሰጋል ኡመተ ጭሬሚ ወነ ሞርሚቶቲ ታተ ሙሉ ሀቀኑ ባሰ ወር ሞቱማቲ አማን ሴራ ፊጣደ ዋለመ ጥየፈደ አበቃታ tokko soranna hin qaba ijoolleen ko hundu hojii qaqqabachaa jiru takka falmii mana paarlamaa keessatti yoo daqiiqaa 2-3 nu kennan falmii kana dhaddacha irratti itti fufa ምክንያቱም siyaasni keewwatan qaba xabaa yoo ta'e keewwatuma seeruma mootummaan baaseen warra mootummaa kana fattana kan jedhu tokko kan xiyyeeffadhee bukaatoof qaada baafadhee bukaatoo fattanamtaa onnoo gootaa waa hundaa hin guuttadhee muuxannoon hin jira lammaffaa saba koo hin gargaara sababa kanaaf uummata keessan deema sadaffaa immoo qaama koo akka xurataa baheen teenne nan sosocho'aa galiillee xiqqoo takka of harka dhiyootana sadiin godhee 2004 fulbaana guyyaa 24 bukaatoo baafadhee adaamaa bu'ee akkuma amma jettu kana eessatti si beekne eessas paarlama irratti iyya yoo I was crying in the cry. Yala maqor bakkana itti yin jiru. Bakka namni arginaan appreciate na godhe. Gabaa keessa seenuuf baay'ee rakkoon nan qunnan. Amma 2006 ihaadeg maraate aqilii dhabe. Amma ana dajanee xaafaa nama jedhamu dastaa diinqaa nama jedhamu paartiin keenya amma Oromoo Federaalist Kongireesiin kun miseensota kaafa'ootiif akka abukaatoo dhaabannu nu qacare. Oduma xiqqoo kifiyyaa xiqqoo takka nu kaffaleen oduma kana hojjannu kuma lamaaf saddee yoo ga'u mul'ummaa addawaayin seeradha. Koma lafarra deemu kana mul'uu hidhatti ka'e. Paartii keenya gimmaasha hidhan. Abukaatoo tana hojii hojjettullee obbo Dajaneef obbo Dastaallee mucuu godhaniidha. Amma qabattoo hidhate hundumaa. Saqqii gaafa lola deemtu hidhate jabeeffadhe haga macarrashaa nan taaggale jaarsi Dr. Maraaraan hidhamne haga dandeetti taaggale waan argeen si gargaara taaggale naan jedhe. Amma yoo jalqabu miseensota paartii keenyaatiin jalqabee ma'akkalaa yoo dhaqu ilmi Oromoo mul'achiisa. Maalan namni tokkochi danda'ee waasee kaffaluu hin jiru. Kun barsiisaa hiyyeessa inni baay'inni qeerroo dargaggoota kana odamaa kana an taaggalu Dr. Mararaa illee na jalaa hidhan. Abbaan kiyya baaduu hundummoo ibsa lammata algaa kanarra rafu jedhee shaanxaa guddaa tokko bitadhee qopheeffadhee kafana mana hidhaatitti namaa barbaachisu. Naxalaa caammaa 3 kaalsii hedduu saamunaan hedduu ilkaan irrigatan mila hunda tuuttaa 4-5 qopheeffadhee borsa guddaa tokko achi godhee itti fuunnaan haati manaa koo ijoolleen koo sitti mee ijoollee akaakayyuu nama 13 jechuun soddoonni koo amma gara nama 30 gaaf hin finne gaa intala takka bicha ciroo hin jirtu mucattiin tiyya takka kutaatee qabta jedhama amma maatiin kun muluun sibsabaa na yaa'eeti heega Maraaraa hidhan sidhiisanii galii taa'inaan jedha sibsabaa qabdee jaartii ammana kiyya mazgabaan bulcha akka mootummaa qaala gubaayee qaba gaaf tokko qacarraa ilaaluu dandeetta samaana andi kaasee gadhaa hoggatti si afur gubaayee goonaa maatiin koo kanaan bulaa seera manaa qabnaa mazgaba kana buusaniiti ani jaartii naati nadhi hoggaa 39 barasan 30 gara 36 barasan 2008 sagal har'arraa qabee ka inni nama Maraaraa hidhe mootummaa Maraaraa hidhe deemee galgala ganama Jaarman irratti Voice of America irratti ka'eyyuu ana nadide naan sarmu qallaba fiduuf siinqii siin fiduuf nan qabu isinis dhagaa jettee ijoolleen harka qabu. Ijoolleen kun maatii koo sibsabaa godhanii nama gara 30 kunin booyaa kun ta'a bakka haadha nadhii rabbii si qabe mucaa hangafni kiyya nadhii haadha nadhii gaafa ganama yoo ba'u galgala galuu kiyya hin amanin yoo an galuu baadhee kan keessaa sa'aatii 3 ta'e yoo bakka qabame jenna fudhatte jarri na fudhattu yookiin shaaroobitti yookiin qaallitti maaf ilinxoomaaf zuwayin na fidanii ilmaan Oromoo muruun achi ciisaa isaanii makama ani hidhamuu muradhe algaa Maraaraan irraa bu'e irra hin ciisu'an wanti naa gootu hundumuun yoo na dhabde guyyaa 3tti bakka hin jiru yoo dhageette yookiin ji'a 3tti bakka hin jiru yoo dhageette shaanxama talbichaa achi naa fide sanii achitti abadan waliin barbaadu. Ofumaaf qopheeffatan jechuudha. Ofumaaf qopheeffatan hin argaami kun namni akka Maraaraa Baqqalaa warri hidhaa kee namni 600 kun muluu meeshaa isaanii arga. Tuuttaa furdaa uffatanii kaalsii furdaa uffatanii caammaa kan duuba kana onnoo si shaffannu naxalaa caammaa kana laalee akkasuma bitan
amma boonee gara yaane ani bakka amma 2008 hoggaa sadiin kana ganama yoo manaa bahu galuu irgixanyaa muti kana biratti namni 34 sodaachisa amma amma iyyee maraate kun muluun wanti xabaqaa ta'e wanti mana firdii deemu hundumuu hin maraatte ijoolleen qabdu firan qabdu sin gorsanii jedha wanti lafarra deemuun shookii na godha ani bakka hin muradhe uumama kiyyatti waan tokkoo muradhe dubatti hin deebi'u ciniinadhee ganama garuu haati xiyyaaf abbaan kiyya bara 1960 keessa ollolan maaliif ollolanii addaan bara san midhaan hin qotu biyyi keenya loowwan jaarsi dure sorra kiila lixee orri keenya loowwan 60-70 ilmama abbaan keenya beela sadi qaba haati abbaa keenyaa hin jirti dhadhaa kana aannan kana raas intin ilmanii itichanii areera raasanii dhadhaa jimaataaf hojja duree gabaa baasanii qallaba nuu bitanii harkaan daakan abbaan kiyya kun qeenxanya nama of jaju ogeessumni isaa giraama eegansa ka jedhan irraa baalabbaa ta'uuti innis dureessa haadha tokkochaa horii qaba jaanxilaa gurraacha qaba jaanxilaa kana berri abbii olamaanoo jahaati ayyaan guddoof xiqqoon illee tuqan ugganii jaarsi hin sarmu haati tiyatun shaa oromoo kana hin ubbiti kamsaa galgala jaanxilaa jalaa ossiti jimaata gabaan deemuuf hojja duree galgala jalaa ossiti ganama yoo inni bahee jaanxilaa tokko cimdetti yookaan jalaa baate gabaan oltee isiin galtee dhadhattu qasii galee jaanxilaa kana dhadhaa kun dhadhaa guddaan baati dhadhattuqaa jaarsi kanaa san hin jedhu fitaale jaanxilaa fidi jedhaan fitaale haati jedhamu fuutee fuma itti kenniti jaanxilaa akkana yoo garagalche shabbeeduu irra dhaaba isin maadhaadha takka maa fuute qaalii kiyyaadha namoota maadhaatu siifte sadaffaa maammiicin addiyyaanis hojja dureef jimaata kana dhiiftu abbiyoonis uleen dhiisu annama 8ffaa hanga boonni kiyya tokkochi isaan jedhan jaarsi aga tumetumeetuma deemu isiin jimaata kan nan gubadhe xiiqee maalooyi warra maal lafa qotatutu jira qaarmaa lafa boqqolloo cabsee gabareen galee odoo horiin hin dheedin qaarmaa guuruu hin danda'ama warra maasaa qabu kennallee xiqqoon takka jirti qaarmaa kana guuree kun taala tokko saafee guuttadhe boqqolloo harriin gandaa guuttee riyyaan kiyya sin jiranii numuluunuu harroonni fe'annee gabaa baafnee birri 7tti gurguradhe 7 kuntaala tokko matoo haamam namni kiiloogiraamiidha amma achi as deebi'ee birrii tokkoof shilingiin jaanxilaa akka addiyyaasa isii bitee shankoora kiyya bitadhee buskuutii cornaaqee kiyya bitadhee pittaa asiif duubaan jiru asiin qullaa bitadhee baarabaasoo luka bitadhee galgala ijoollee riyyaa kennaa hojii finnee galle an jaanxilaa qaba ijoolleen hunduu fixataniitu magallee hojjumaan yoo angalu ayyoo haadha abbaa kiyyaati addiyyaa ay guddoo jaartiin xiqqoon hin jirti bosonee simboo hin jiran akkana ta'anii nama galgala horii 60 elmame sin jedhami hin qoraafatan odoo hin qoraafannetti aannan elman kana godhan jechumaa fiigaa dhufeeti aarri manni naara jaanxilaa gadi baneeti haati abbaa kiyyaa kun guddoo hombariin isiillee guddoo ayyoo bina olfee addiyyaan akkana jaanxilaa qabee irra qabee addi lammata jaanxilaa abbiyyoon tuqin akkasin dhaan yoo jaanxilaa kan ati tuquu baattee si dhaana si jettaan jaanxilaa qabatteeti ayyo wayyeesso naan jetti maqaan kiyya ayyo wayyeesso guddina godhee naa eebbisi jetteen haati abbaa kiyyaa kun warra baalabbaa taatiitiin ni hafte ilmi keessiif bite waa anaa bitee miti hom afaanis dhufu jedhiin jetteen wayyeesso kiyya gaaddisaan si hojii deemi aduun sitti hin bahin qilleensi argin wayyeesso kiyya bakka deemtutti umrii kee guutuu kalala intune gaaddisa si ta'e jedhe anaga har'uma kanallee ammoo ganama maraboo kan odoo yaadan hin jiru fotoon haadhaaf abbaa kiyya algaa gubbaa jira uddachirraa kaasee haati tiyyaaf abbaan kiyya 2005 du'ee haati tiyya 2004 duute waggaa tokkotti haga du'anitti na eebbisa jirru abbaan kiyya gabaaba luka bargaanfatee dhaabatee fuudha gara galchee kottullu qoddimmuu naan jedhe kaanti baan ta'e kunoo kafana suufii waa humama kana uffannaame akkuma jiru kanatti ibsaan bargaanfatee hulluuqu naan jedhe ciniin dheetuma hulluuqu hin gaabbita gaaf tokko gaafa si qaban gaafa si marsan gaafa sitti addaman si hulluusse kun waan akkana naan jedhe algarra taa'i naan jedhe anaaf nititi ijoolleen dhageette abbaa ajajamu eebbaa fudhataniif algarra taa'i naan jedhe anaanillee kafan akka uffadhee taa'i jedhe ganama dhufaafe subii dhufee aayyu jedhaan ibsa jedhaan nititi yanadhaan baataa jedhaan qamisi uffatti kamanaatti baate katteetti wombarii luka sadii tokko beektaami achirra taa'ee bilgii jedha jaarsi wombarii hojii waan jedhe ganachi gurbaa hunduu ofii olis yaalaan kuni
hoggaa dheeraa amma yoo nakkana godhu fadhee wanteetu wandimmu hin gaabbita gaaf tokko sin qabdu gadheensi sitti cifti malee sin argattu anamma yoo bara amma ijoollee bara xiqqinaa ta'u kan ganama hunda kana kadhadha addiyyaaf abbiyyoon na gargaara garuu maal jedhe garaan odumaan hollatu indeemne jaartiin illee hin ta'ee 2010 rabbi wayyaanee hin kaase mirgi oromoo hin kabajame amma bara wayyaanee asii baqannaan maqaan kiyya ka duraan maraattu sun leenca ta'e kanumarra jirra gaaga ammaatitti almost xabaqalleedha nama siyaasaatilleedha nama mindinno sabaayi maabtilleedha yeroo kana keessan jirra amma waggaa 65 almost akkas taaneen jirra kanuma gaffaa jirra kaa kana baay'ee bareedaadha egaa dheerattus seenaa keessan gaafa dhagahamu yeroo nama isinirra jirtan duuba keessaniitii waan ittiin qabatanii dhuftantu jira waan ta'eef dhagahuus qabna waan ta'eef hin callise garuu haasaadhuma keessan keessatti gaafan dhaggeeffadhu afaan amaaraatuun hin dhuftu gidduutti isin qofaa miti namoonni umrii keessanii hin jiran baay'een isaanii afaan oromoo wayita dubbatan gidduutti afaan amaaraa makuun kun jirtiiti dhiibbaa maaliirraa kan ka'eedha tarii maal seete yoo barumsa galwaani silsaawuleetti mana qaba goojjoo 62 mana qaba goojjoo qaba maasaa qaba nama waggaa xiqqaatu nama waggaa 16 afaan amaariffaa gurra kiyyallee doomuranii hin beeku mana barumsaa galeet haahuu abbaan kiyya na barsiisadha haahuu haayitan sanii achitti inda mindinne hin beeku fulbaan haasaan afaan amaariffaa gurra muran hin dhaga'u timirti beetii seennee afaan amaariffaa barachuun dirqama bichaa odoo hin ta'in nuti nawwan bara sanitti takka dirqama jira afaan oromootiin dubbisan keessatti hin baartu maaliif warri nu barsiisu uqubaa gabra egzaabeer barsiisaa Eertiraarraa dhufe walda gabreen nidaa barsiisaa Gondarirraa dhufe namni tokko kabbada makaashaa jedhamu Sumaalee keessaa ka dhufe inni illee amaariffuma kan achi seennaan isaan nu oromiffaa isaan amaariffaa kanaaf dirqama nurra buusanii oromiffaas keessatti hin dubbatinaa akka afaan amaariffaa barattan jedhan isaan illee akka wal qunnamtiin dhufuuf marrumsi ka kennamu kana sababa kanaaf oromiffaa caalaa amaariffaa kanatti maxaqni sii galee ka jedhu amaariffaan dubbatta oromiffaa keessa barsiisan kabalaa isaasitti cufu yoo an ka'ee kana mormu amaaranyatti tana bakka 15 ciciraa miree taan as dabsee taan warra astamaariitti warri beekuuf ijoolleen katamaa kolfitan hin beeku anu baruma sana faarfa baradhe sababa kanaaf gaa qubee kana beeyaa gamma isin dhuftan kana qubee jenereeshiniin kun barsiise cinaa tokkoon dhiibbaadha cinaa tokkoon immoo fedhiin kennas hin jira. Egaa namoota kaan irraallee waan akkasii waan ilaaluufan gaaffii kana isiniif kaase egaa isin seera barattaniitu ogeessa seeraa taatanii abukaatummaa kana hojjechaati kan jirtan ammas sanaan duras egaa biyyumaa fi kan hojjetaa turtan dhimmoota garaagaraatiin iddoo itti dhalattanis haa ta'u itti guddattanitti wantoonni isin hojjettan maatiidhuma keessattis wanti isin hojjettan fakkeenyaaf sila wanti naa kaastan jira haadhaaf abbaa keessan gidduutti walitti bu'iinsi akka hin uumamneef furmaata tokko keessan isa sana kanaafuu waa hundi biyyaa yaaduunis manumaa jalqabdeeti. Manumaa jalqabde. Eeyyan jalqaba biyya jechuun maal jechuudha? Biyya jechuun nama moo dacheessaati laata? Taarikiidha. Seenaa guddaa qabdaati. Biyya jechuun biyya teeti itti dhalatte sani manuma keeti. Amma yoo arsii galu hundumuu asallaa jiraadha yoo warri biyyi ka'ee sanaan jedhan zuwaa jedha. Zuwaa dugda aanaa kiyya biyya be aanaa nan gaafatani biyyi ka'ee sanaan jedhan zuwaa dugda zuwaa dugda magaalaa ogolchoo yookiin aburaa keessa taa'ee immoo hundumuu gandi ka'ee saqeen ka'ee sanaan jedhan hallo yookiin dhowaa jedha bakka itti dhalatte kanaafuu biyya jechuun ka'ee keetirraa kaatee saba keetirraa kaatee aanaan kee biyya awraajjaan kee biyya zooniin kee biyya oromiyaan sii biyya Itoophiyaan sii biyya from singular to from particular to universal and from universal to particular Afrikaayidha yoo jedhan inta Itoophiyaadha yoo inta Oromiyaa Oromoodha yoo inta Arsiidha jedhamu Oromiyaa keessa sababa kana biyya jechuun waan guddaa biyya jechuun seera kan amma sitti hima adda adda baaftee himuu hin dandeetta biyya jechuun nama lafa qabeenya lafaati ummata naannooti qilleensa naannoo saniiti ammaan gammoojjii biyyi keenya hundumuu biyyi isaa gammoojjii
mucaan saguretti dhalate immoo biyyi isaa sagure. Kun hundi walitti qabamee nama gammoojjiitiin nama gammoojjii jetta nama baddaatiin nama baddaati. Kanaafuu biyya jechuun mana keessan manni keessanuu biyya. Amma yoo akka jette san eebbaa amma ijoolleen baranaa kun eebbaaf abaarsallee addaan hin baasan. Eebbiftullee hin gammadu. Abaartullee rifatu. Wanti kun salphina. Ijoolleen amma sagantaa kana dhageettoo jiraatu. Buddeenni furdaan buddeenni maanyaan xaafii maanyaan adiin eebba haadhaaf abbaa daalattiisan keessa jirti. Anamma manni koo laayibireerii qaba biyaati. Kitaaba 10,000 qaba jiru nama tokko gaarii jira. Qabeenyi kun hundi cimina kiyya qofaa miti. Eebbi addiyyaa fi biyyoon sitti meera hulluuqiyya. Jibbaa tulluuqa. Na kanaafuu biyya jechuun waa hunda ta'e. Haasaan nuti sinnaa kaastan tarii waanuma kaasuuf jedhu naa tuqxanii madabartu keessattuu gaa amma maatii keessan keessatti seera qabdu. Seera ittiin bultan. Namni waa balleessee adabamaa adabbii isiniif dhiyaatus akka fudhattan nuu kaastanii jirtu. Heerris jiramu akka biyyaatti wayita fudhan. Heerri biyyi tokko ittiin bultu ni jiraati. Heera jechuun maaliidhame? Gudima. Heeraaf seera addaan naa baase. Heera jechuun ka waaqaati. Heera jechuun. Seera jechuun ka namaati. Heerri namaan hin tumamu waaqaan tumamu. Fakkeenyaaf halkanii guyyaa ardii isaa malee diriire. Samii utubaa malee dhaabate. Nama ka dhiira godhu, ka dubara godhu. Qaama dubaraa, qaama dhiiraa, dhiirtiin moloofti, dubartiin hin molooftu, dhiirti areeda baasa kun hundi heera jedhama. HEERA yookiin immoo RAA. Heera kun ka uumaati. Amma namni yoo dubbatu Oromichi kun waan reef ganaa yaadatamaa jiruuf afaan duraanuma jira hin dagatame. Amma yaadatamaa jiruuf heeraaf seera walitti maka. Heerri ka uumaati. Waaqa sodaachuu qaba. Haadhaaf abbaa sodaachuu qaba. Heera kun hangafa kabajuu qaba. Hangafni illee immoo ilma ofii kabajuu qaba. Abbaa faati illee immoo ilma ofiitti yaaduu qaban. Eebbisuu qaban. Eebbisuu qaban. Gorsuu qaban. Gorsuu qaban. Kunuunsuu qaban. Gara gaariitti. Abbaa jechuun kasi dhalchate bichaa miti. Haadha jechuun tasi deedde bichaa miti. Amma gisee kenna gandi buluun abbaa. Namni tokko shankoora bitatee yookiin burtukaana uumama kana bitatee gara qe'ee ka galu taate ijoollee shan ijaa yoo argee mucaan isaa keessa jiru dura ijoollee jara kaawwaniitii kenneet ka ofii kenna. Oftummaan hin jirtu. Mucaa keetii dura yoo kennite ijoolleen tuwwan namni fatteet. Namichuma jedhabe namitti ma jedha. Shankoora yoo ta'e ciccitteetti dura ijoollee taawwanii kennitee kenniti. Innaa ijoolleen kan sabaati. Kan sabaati. Kanaafuu heera jechuun ka uumaa kana yoo ta'u seera jechuun immoo ani mana kiyyatti mazgaba gana qabu jedhe. Ji'a tokko na adabanii rodoo biyya jiru maatii kiyya keessa rabbashee ji'a tokko kaalsii maatii muluu akkamii cina murteessan. Kaalsii kiyya jira kaadha mana nama 10 kaalsii akkamii xopheen na buutee lamuu waa balleessuun wanna achirra qabame sun hin qaba. Kana seera jechuun manaa ka'ee iddiritu seeraan bulaa. Ukkubitu seeraan bulaa, maradaa jettu seeraan bulaa, garmaama fardaa ka waggaatu jira seeraan bulaa. Seerri kun muluun odoo balaan sitti dhufi rakkoon sitti dhufi waan tumamee jiruuf seera san kabajuun dirqama. Kun gaada kanatti kan maatii, kan iddirii, kan ukkubii, kan sanbate, kan daboo waggaa ta'e gara ol deemee seera biyyaa ta'e dhufu. Constitution ta'e dhufu. Constitution jechuun seera namni ittiin waliin namaaf nama beewanti rakkoo fidu fedha namaati. Namni gariin odomaa hojjetin ganzaba barbaada. Odomaa baay'ee hin xaarin akka nama tamaareef godhuu barbaada. Buxxuunnattee gunnuuffattee yoo baratte, buxxuunnattee gunnuuffattee yoo qotatte, buxxuunnattee gunnuuffattee yoo daldalatte nama guddaa taata, abbaa biyyaa taata, abbaa qabeenyaa taata. Kana tokko yoo akkasi buxxuunnatee fuuraa ofii buusee hojjetu. Inni kun yoo taa'u yoo saamu kana oolchuuf seerri baa jechuudha. Seera konstitushinii biyyaa kana keessa amma akka Itoophiyaatti konstitushinii Itoophiyaan jira, konstitushinii Oromiyaan jira, kan naannota kaawwanii jira. Konstitushiniin kun gabaabbatee waa hedduu akka of keessatti qabatutti baay'ee achi keessaa seeronni muluun burqa jechuudha. Sababa kanaaf biyya tokko biyya godhuudhaaf fedhiin namaa akka walitti hin buune tokko taa'eetuma nyaachuu barbaada, taa'eetuma uffachuu barbaada, taa'eetuma ganzaba argachuu barbaada. Kana godhuuf saamuu barbaada. Kana godhuuf namatti roorrisuu barbaada. Akka kanan taan seerri kana kanan godhin hojja xaar fuuri bayibu hin haatiin. Dhimma heeraatiin wal qabatee wanti naa kaastan jira. Heeraa fi seera dhugaadha garagaraa. Seerri kan namaan bahu kan namni ittiin buluudha.
Heerri immoo kan uumamaan jirudha jettanii jirtu. Yeroo ammaatti garuu keessattuu filannoo kanaan wal qabatee wanti ajandaa guddaa ta'ee jira akka biyya keenyaattis jechuudha. Hiikoo heeraatiin wal qabatee jechuudha dhimmi ka'u ni jira. Jalqaba garuu inni kun amma sila hiikoo heeraa amma isin kaastan kan uumamaa jettanii akka biyyaatti immoo heera kan jedhamu kun ni jiraati. Akkamittiin akkanatti itti fayyadamna ree kan jedhu. Dansaadha tokkoffaa heera kabajuu qaba namni hundu. Ka barates kan hin baratinis ilmuuntu namaa muluunu heera jechuun ka waaqni nu uume. Halkan dhufuu guyyaa dhufuu ardiin kun diriiramuu samiin utubaa malee dhaabachuu haadhaaf abbaan haati ji'a sagal garannu uummanni amma deettee ulfooftee harman baay'ee kana waan ta'eef namni heeraan kabajin seeraan kabaju waaqni beekamuu qaba. Seerri isaa beekamuu qaba. Kanarraa kaatee egaa seeratti dhufna. Seerri kuni amma fakkeenyaaf Oromoo yoo fuute seerri sirna gadaa keessatti keewwata 798 jira. Arriitiin kan hin barraa'in keewwata 798 jira. Qubni kunis seera qaba, kunis seera qaba, kunis seera qaba, qaamni oluun seera qaba. Ittiin kabulan seera qaba, saani seera qaba, namni seera qaba, dubartiin seera qaba, dhiirti seera qaba. Gabaan seera qabdi. Kanaafuu inni kan akka biyya Ingilizii odoon barraa'in Oromoon ittiin bulaa turte. Oromoon mirgi isaa dhabamee, sabummaan isaa dhabamee, afaan isaa badee, aadaan isaa badee immoo seera Itoophiyaa kanatti buluu jalqabanii seera Itoophiyaa kun kan barreeffame isaan warri kaabaa kun warra mootiitiin bulanii seera mataa isaanii qaban. Itoophiyaa jechuun bara dura achi aanaa Gibxii gadi haga Hindii manni jiru nu Itoophiyaa jedhama. Isaan garuu warri kaabaa kun addumatti naannoo isaanii keessatti nugusaan bulanii seera Ooriza Fexratii kaa'im amantaa walitti qabamu kana qaban. Uummanni Oromoo, uummanni Sidaamaa, uummanni Affaar, Sumaaleen kun immoo seera mataa isaa qaba. Gaa Haile Sillaaseen aangoo qabatee bara 1929tti seera tumee baase. Seera namaa Itoophiyaa keessatti jechuudha. Seerri kun gaa namoota hundarrattuu kabajamaa qaba. Akkuma biyya biyyaatitti amma Haile Sillaaseen seera kana yoo tumu Ingilizii dhaqee hubatee do'atee akka Ingilizii santaa jedhee paarlamaallee biyya kana ittiin fayyadaa biyya kana ittiin tolchaa odoon ta'in Ingilizii fakkaachuudhaaf paarlamaa akka paarlamaa Ingilizii sana. Seera immoo Ingiliziin ka barreeffame hin qabdu Faransaay irraa, Hindi irraa, Jaappaan irraa mistoo godhee walitti baasee seera kana baasee nugufni hin kassafamu, ardiin samiin hin qotamu, nugufni hin kassafamu, yookiin hin himatamu, samiin hin qotamu. Qabeenyi biyya Itoophiyaa kun laftillee, bishaanillee, qilleensillee, munnillee, saanillee, namnillee Haile Sillaaseeti akkanatti bahee ture. Inni gaa seerri kun yoo bara 66tti hin bade dargiin bara 67 irraa kaasee waggaa 10 seera malee odoo konstituushiniitti akkan godhin labsima qofaan biyya kana akaayaa balaa buusaa ture. Dargiin seera isaa bara 1980 baasee hoggaa takkatti bichaa hojjetee seerri isaallee wayyaaneen ariitee hin bade. Addawaayii kanatti dhufnee addawaayii kun seerota bara ta'u moodernii jedhamu keessaa isa tokko innillee akka bahee kanatti hin baha. Garuu seerri bahu kun hundu seera Itoophiyaatiif seera Afrikaa biyya duubatti hafe kana biyya barnootaaf qarooma hin qabne kana malee biyya addunyaa keessatti konstituushiniin heerri biyyi ittiin bultu hiikkaa barbaachisa. Amma kun barana biyyi keenya jammarte kun hiikkaan kun bara 18 hiikkaa seeraa jennamu hiikkaa heeraa jenna. Hiikkaa seeraati heerri sitti meera heerri ta'umaati. Namni akka barates kan baratu yeroo heera jedhamee waamamaara waan ta'eef. Intawu Kanaafuu seerumaan qaba. seera heera bira geennaani tawaaqaati. Tawaaqni nuu kenna. Tawaaqni tumee nuu kenna. Hin jijjiirtu isa. Itti maxxaqxa. Ila gammoojjii akka gammoojjii bulta baddaa akka baddaa. Seerri kun gaa laal seerri biyya qaramee hiikkaa yoon argatin konstituushiniin ta'u seerri sun tasu. Itoophiyaa keessatti seerri Haile Sillaasee illee ka Dargii illee ka Ihadeeg illee agadhaa wanti seera cimaa ta'uu didee mormiin deebi'eef hiikkaa kennuun dhorkame. Muummichi ministeeraan Abdulmasee isaanii Markadoo kun warri hibaatii kun gara jabeeyye. Seera gizee 2-3 hiikaniiru. Keewwata 98 fi keewwata 103 kan lakkoofsa uummataa jedhuuf kan immoo gibira ittiin funaanan akkanuma cadhiseef seera san cabsee keewwata san cabse. Hilimni ummata sin gaafatu. Paarlamaan sin gaafatu. Amma akka carraa ta'ee seera Itoophiyaa kana
sababa filannoon kuniif koovidiin kun wal qunnamee maal goona yoo jedhan mormiin ka'e. Sitti meera seera hiikkaan kun biyya Ingilizii keessatti bara 1803tti jalqabame. 1803tti jalqabame. Haga achi ture argite 19 seencharii 19 hin geenne 1803tti namni tokko aana irratti filatame ummataan filatame yoo jedhu pirezidaantiin Ameerikaa arfaffaan Jefferson namni jedhamu namicha ummanni file san aangoo san dhoorge. Ummanni file nu bulchu jedheeni pirezidaantichi Ameerikaa immoo aana irratti mana murtee aanaatirra himate akka inni kanan goone dhoorge. Namichi kun cimaadha pirezidaanticha kan himate. Eega ummanni naa filee jedhe filamuun kiyyallee muudamuun kiyyallee naa mirkanaa'uu qaba jedhee mana murteetii irratti himate. Amma yoo kana godhan konstitusii ilaalanii achirraa jalqabe jechuudha. Achi as ummanni qaroome Awurooppaa deebisii Raashaa Shaan biyyi kun muruun isaatu seera isaanii hiikkaa kennan. Ka Itoophiyaa kun seera bahe malee paarlamaan bara Haile Sillaasee jirus hoggaa shanaffaan akka carraa bara 1965 paarlamaa san hirmaadheera sababa Kadir Muhammad namni igama waannaa tsaafii ijoollee anaas bahe dugdaati inni waan dorgomeef sababa isaa kaardii darbeera hin beekna gato. Shananuu Haile Sillaasee illee filannoo sobaati paarlamaa dhugaatii miti garuu paarlamoota achi asii hin caala. Ka Dargi illee hoggaa takkaa sun illee soba arba bichaa filadhaa jedhani. Ka Addawaayii illee shanan hagadhaa jiru kun filannaa shanaffaa fidhee majaaffaa deemnaan shananuu kasobaatiif kasobaati. Amma warri siyaasaa kun keewwata kana gubbarra ilaala malee bittinneessee jecha tokko tokko word by word seera keessatti jechi takka hiikkaa qabdi. Raawwadhu hin raawwatin hiikka guddatu jira. Kanaafuu keewwanni 93 tun labsii yeroo muddamsiisaa ka biyya ittiin bultu isiidha. Keewwan gizee yeroo muddamsiisaa keewwanni hin tuqamne tanfaa arfantana. Keewwanni 9 keewwanni 44 keewwanni 58 keewwanni 60 hundi isaa hojjetu. Ka pirezidaantii hojjetu ka mana murtee illee hojjetu. Amma ka hojjetu maalidha? Ka keewwata 93 keewwanni 93 tun 93 tun keewwata 15 jala qabdi xixiqqoo. Maal jette yoo amma labsi yeroo muddamsiisaa balansi qunnamee yeroo muddamsiisaa uumte ji'a jahajaan jedhan ji'a jaha uumtee yoo rakkoon sun hiikamu baat ji'a afur itti dabalaa deemi jechuun duruma qophaa'eera jechuudha. Warri seera kana baase kun dursanii koovidii kana yaadanne namni tokko amma ka gizee san seera tume kaleessaa yennu Dr. Tasammaa Gaaddisaa namni jedhamu nu hin nabiyyii miti jedhe. Gizee san nu dhufne jedhe kun garuu fedhiin nu qabnu balaan ka'ellee jedhe wanti akkanaa kun waggaa ta'u kana yoo galchine hiikkaan isaa waan karaa baduuf jedhanii kana godhanii kanaafuu ammaadha ila seerri kun seerri Itoophiyaa kun warri amma 60 jedhu 9 jedhu kun seera addunyaatti buluu qabu. Seerri Ameerikaa gizee 11,000 ol hiikamee seerrumti addunyaa muluu ka biyya duubatti hafee malee hoggaa 5 akkuma barri jijjiirame bakka wanti haarofti dhufee kanaafuu amma seera kanarratti Itoophiyaan mana murteetiin miti hiikkaa ka kennitu. Qaama seeraatiin qaama siyaasaatiin akka hiikkaan kennamu godhe warri federeeshinii dhugumattuu warra siyaasaati. Kun immoo Itoophiyaa keessa qofaa miti. Biyya biraallee biyya hedduu keessa jira. Keewwata 93 kanaan wal qabatee yeroo balaan uumamaa jiruu fi rakkoon tokko tokko yeroo jirutti labsii yeroo muddamaa baasuun ni danda'amaa jedha. Egaa yeroon ammaa kun rakkoo kan akka koronaatis dhibeewwan ta'uu danda'u weerarri yeroo jiraatus jedha. Weerara keessaa weerarri koovidii caalu kun hin jiru akka addunyaatti kan yaaddessaa ta'edha. Yeroo akkanaatti egaa labsiin yeroo muddamaa labsamuun akka danda'amu keewwanni 93 kaa'eetii jira. Yeroo labsiin muddamaa labsame kanatti filannoon illee waqtii kana deema taanaan akkamiin ta'uudhaa qaba? Illa jaale si himeera. Keewwanni Itoophiyaa 106 keessa keewwanni 93 rafa abbaate. Yoo balaan galee seera duraaniitiin iddileetiin biyya bulchuu dadhabe keewwanni kun labsii yeroo muddamsiisaa uumeedha. Labsiin yeroo muddamsiisaa kun sababa adda addaatiin tumama. Fakkeenyaaf bara Hayilamaariyaam Dassaalany bara Mallas Zeenaawii labsiin yeroo muddamsiisaa kun kan tumameef keewwata 93 irratti ijoo 5tu jira. Ijoo 5 labsii yeroo muddamsiisaa uumta. Tokko diinni alaa yoo dhufee waraane
Diin alaa jechuun kun kan namaa ta'uu danda'a, kan akka koovidii kana ta'uu danda'a. Alaa dhufee Chaayinaa irraa dhufeeti addunyaa muluu horare kun amma waan biyya keessatti hin jirre kun nu qabateera. Lammaffaa seera duraan jiruun seera idileetiin mootummaan kun yoo biyya bulchuu dadhabe biyyi yoo isa dide akka kun Hayilamaariyaam irratti ka'ansan yoo akkas ta'ellee labsiin kun hin ajajamu. Fincila ka'e kana seera duraaniitiin hiyyaalee yoo dadhabe sababa ijoo kanaatiif ijoo sadiin kanaatiif labsii yeroo muddamsiisaa uuma. Barana maaltu ta'e tokkoffaa uummanni rakkoo keessa galeera. Lammata alaa diinni galeera. Sadaffaa biyya kunoo nagaa waliin gaafatinaa jedhanii walitti hin bu'inaa jedhanii harka dhiqadhaa jedhanii kana himaa dubbaadhaan seera duraaniitiin namni hin bulu. Sadaffaa arfaffaa maal jedhaa uumaadhaan wanti humnaa olii yoo uumame. Lafti socho'uu dandeetti, galaanni galuu danda'a, ibiddi bosonaa ka'uu danda'a. Balaan akkanaa kun yoo ka'ellee labsii uuma. Sadaffaa dhibeen yoo gale jedha qaxxitaa. Dhibeen dhufee ijoon shanaffaa dhibeen biyya tokko qabatee yoo biyya san miidhe taate biyya san lubbuu oolchuudhaaf saba san lubbuu oolchuudhaaf yoo naannoo ta'e naannootti yoo akka waliigalaa ta'e immoo akka waliigalaatitti labsama. Kanaafuu labsiin yeroo muddamsiisaa kun ijoo shananuu guutee dhufe. Labsii yeroo muddamsiisaa duraaniitiif kun tokkoo miti. Kun shananuu guute. Kanarraa kan ka'e egaa sitti meera duratti seerri Itoophiyaa keewwanni 93 qayi masqaliidha. Yookaan dammoo qaxxaamura diimaadha. Maal jedhu yoo adagaan dhufte kachi yookaan makiinattiin qaxxaamura diimaa qaxxaayettee yookaan dammoo somba seera kanaati. Keewwanni 39 kun somba keewwatoota konstiinyii kanaati. Keewwata 106 sombeet sombaaf onneenis tiruuf kaleenillee keewwata 93 tan. Tiruu kaleen sombi kee yoo wajjatin wajjatu keessattuu sombi yoo wajjatin hafuurri bayan seenuumi. Amma rakkoon yoo dhufe keewwanni muluun hin cadhisa. Hin adabu koraantinii ta'a hin hidhamu. Keewwata tokkoffaa 18ffaa 25ffaa 39ffaa tuqaa tokko lama malee keewwanni 402 hin hojjetu. Amma namni warri siyaasaa kun anillee cinaa tokkoon siyaasatti hin galaa ogeessa seeraa ta'ee garaan ka deemu jiru. Warri siyaasaa dhugaa qaba. Maaliif akkasii miti keewwanni Itoophiyaa kun warri Ameerikaa warri qalbii qabu jechoota meeqatu keewwata keenya keessa jiranii 7,500 jechoonni Ameerikaa keessa jiru. Dura yoo seerri bahu 3,500 keewwanni kun hiikkaadhaan deemee dhufe. Kanaafuu keewwanni Itoophiyaa hundi isaatu waan hin hojjanneef rakkoo kanarratti amma tokko sii meera dura akka qabatama biyya keenyaatitti mootummaan kun bara addawaa'ii muluu hin filatamne humnaan bulcha. Ammallee humnaan bulchaa jira. Amma immoo filannaan jaaffaa kun sila ka filannoo dhugaa akka ta'u mootummaan amma jiru kunis waadaa galee warri biraallee waadaa galee hoggaa lama eennee jenne kana hoggaa lama kana odoon galiin heerri dhufe ka waaqa ajajni rabbii dhufe koovidiitu dhufe. Amma kanarratti koovidii kana mootummaan kun hin finne safuu. Muummichi ministeeraa kun hin finne warri mormitootaa hin finne wal ajiifachuun hin jiru. Amma namni gariin safuu hojjeta. Mootummaan kun namni amma dhimma kana hordofullee haqaaqu. Namni akkanuma achis ilaalee ati na jibbita na jaalatta garaa keessa kana yaadda namni jedhu nama baraate. Kanaafuu waan ati amma yaaddu hin beeku. Wanna garaa kee keessa jirus hin beeku. Mootummaan kun jalqabumaayyuu kaasee filannoo kana deebsisuun barbaadu warri jedhu safuu hojjetan. Ani nama siyaasaatis nama seeraatis mootummaan kun barana wanti fe'e gallaan akka filannoo deemu warra iyyuu keessaa tokko. Paartiin kennallee amma hagaadhaatitti filannoon kun deemuu qaba jedha. Eegaa dubbii waaqaa dhufte hoo. Eegaa heerri waaqaa dhufe hoo. Namni bunuun seera kana kabajjine akkaataa keewwata taa'ee kana hamma ammaatu seerri Itoophiyaa kun odoo hiikkaan ittiin kennamin. Keewwanni 103 lakkoofsi uummataa odoo hiikkaa ittiin kennamin cabee gammaa jira. Keewwanni 98 gibira taaksii ka olii ka jedhu kan odoo hiikkaan ittiin kennamin humnumaan warri addawaayii kun cabsanii qaan akkanaallee kaaniin argitee waan siniin mootummaan kun rakkoon akkanaa naqunnamee attam goona. Bara addawaayii beekamoon hin jiru. Keewwata diiganii hidhanii rakkoon hin jiru. Keewwanni tun ittiin sodaachisuudhaaf faranjoota ittiin gowwoomsuudhaaf malee dhugaan hojirran oolle seerri kun ila beeksisa Itoophiyaa kun keewwata 8 kaasee 44 keewwanni 33 abadan seera gaarii hin eegamu. Mirga ilma namaa mirga sabaa ka addunyaarraa waraabban. Kanaafuu yeroo ammaa kana
heera rabbii ka dhufe ajaja rabbii ka dhufe kanarratti mootummaan ammaa kun ka qabaniin gabaabaan jedhanii ka qabaniin gabaabaa akka biyya Ameerikaa hadha konstituushinii hin qabdu garuu tasu seera Itoophiyaa kanaan ala baanee warri siyaasaa walitti funaannamee haa mootummaa dhaabu waggaa ka jedhamu taate tokkoffaa amalli namoota siyaasa Itoophiyaa ofiifi waliin galan amma Oromoon paartii gara 67 qaba paartiin 67 kun ofii waliin amanu hoggaa meeqa hoggaa 50 wal amanuu dide hadhallee waliin amana amma walitti qindoomina godhadde walitti gurmoofne jedhan malee sartifikeetii kee deebisee tokko taanan jedhan maaliif waliin galan namuu wal san yaada bakka amma maal ibalu wal tabaabara kay afaaniin ila mangistu ila maariyaam faat gizee darbuudha tafarii bantee faat atnaafu abaataa faat amaan andoo ka jedhamu biyyi kun biyya akka malee wal jaalata wambarra wal fixanii wal daakan amma ka paartileen amma biyya keessa jiru ka sabaallee haa ta'u kanaan noollee haraa wanti feegallaan namni tokko hin dabarsu sababa kanaaf mootummaa kana onkololeessa tokko diinnee dhaabnee biyyi siyaasaa kan walitti deemnee jechuun maali cidiif kibriitii walitti caalu. Isin abukaatoodha egaa uummanni akkaataa ittiin bulu qaba gama seeraatiin wayita laallu gama aadaatiin uummanni akkaataa ittiin bulu qaba. Namni yoo nama ajjeese yoo walitti bu'e gama aadaatiin akkaataan wal dhabdee isaa hiikkatutu jira gara naannoo keessaniittis ni beektu namni yoo nama ajjeese gumaadha haala sanaan araaramanii garaa qulqulluudhaan walitti dhufu akkuma duraaniitti walitti dhufeenyi isaanii kan itti fufu gama mana murteetti yoo dhufne immoo akkamii kan jedhu kan biraati isin fakkeenyaaf namni hundi haala sanaan jaarsummaadhaan gumaadhaan dubbii keenya fixannaa otoo jedheeti obbo Hundimmuun abukaatummaa isaanii kanaan maal hojjetu laata? Taarikii. Osoo namni wallalli maqeetti jaarsummaan araaramanii mana murtee walimachuu baatanii abukaatoon Hundimmuu ta'e walillee maal ta'a jetta? Warra namaan beeku gama kootiin tokkoffaa soorannaa qaba. Lammaffaa hojii gurguddaa mana keessaa qaba. Kitaaba baay'een qaba. Kitaabni kun namoota kana gizee dubbisu waan dhabeef hin ta'a. Sadaffaa Hundimmuun ogummaa abukaatoo qofan qabu. Barsiisaadha. Hojii adda addaatti jira daldala keessa galta. Anaa garuu abbamti fe'ee yoo ta'e akka namni walitti jaarsa tokkotu ilmaa bidarsi jedha gizee dargiin badesan amaariffaa hojjeta raappoor xaafiidha biyya keenyatti. Raappoor xaafii odoo xaafu dargiin bannaan afaan Oromoo dhufu. Ilmaa bidarsi afaan Oromoo hin beeku. Lafatti hafe. Jaarsi kun hin qallada. Ganama gizee dargii isaanii yoo harka dhiqatu yaa rabbi nagaan na bulchitee nagaan na oolchi arusii walitti naa buusi jedha. Lasi galee in qallada riid na buusi. Odoo arusii walitti naa buusi jedhu anaa walitti na buusee hojii na dhabsiisee jedhe. Akkas ta'uu hin qabu. Uummanni an LLB kiyyallee Addis Ababa Yuunivarsiitii wajjadhu haalli araaramaan biyyoo dhaba qe'ee isaa keessa aadaan araaramu kun mootummaa bira fudhatamee namni yoo ajjeesellee yoo wallolellee qeetti akka araaramu keessattuu amma namni yoo ajjeese abbaa alangaatti dhimmi kun kiyya jedheeti nama giddi hin dirqisiisa. An durbichi kee nama ajjeese qarshii 45 abbaa alangaatti irraa baafata. Gumaadhaa yoo fixatan araaraa yoo fixatan abukaatoon muluun isaatu kanatti gammadee hojii baay'eetu jira. Namni hojii yoo barbaade hin dhabu. Ati yoo hojiin si barbaade odoon ta'e ati hojii yoo barbaade hin dhabu. Namni fayyaa keessattuu waata ka jedhamtu arsii keessa waatatu dhiiga namarraa dhiqaa kana waan ta'eef an karaa kanarratti abukaatoo jechuun rakkoo ani gama koote rakkoo sabaa hiikuudhaaf malee buddeena jedhanii akka namni walitti barbaaduun gaarii godha. Egaa xumureera turtii keenya kanuma irratti ni goolabna. Tarii filannoon kun bara dhufuuf darbuun qabu warreen jedhaniifis akkasuma of eeggannoo vaayirasii koronaatiin namoonni of dagatanis ni jiruuti. Gama kanaan akka ergaatti wanti dabarsitan yoo jiraate carraasni ilaalleera. Koffaa koovidii kanarraa ka'a. Uummanni afaan Oromoo dhageettaniif keessattuu uummanni Oromoo koovidiin tun sammuu hin qabdu, qaama hin qabdu. Matarayyasii caalaa biyya fixaa jirti. Biyya Ameerikaa 90,000 ol ajjeefteerti. 90,000 ol. Uummanni Itoophiyaa rakkoon kun yoo badhatee galee hin hafu. Sababa kanaaf harka dhiqadhaa. Waliin cabbaxinaa. Harka waliin fuudhinaa. Meetarii lamaa miti sadii olirraa fagaadha. Barana jiruun hundi jijjiiramee jirtaa fayyaa nagaa jedhanii deemuu wayii harka onnee qabata. Nama jaalatanii si jaaladha. Gara biraatiin gorsa hakimiin kennu. Gorsa warri fayyaa kennu kan akka jecha quraanaatitti yookiin akka jecha matsaaf qiddusiititti fudhachuu qabna. Warri amantaallee ka gorsan fudhachuu qabna. Ajaja mootummaan kenne barana akka dirqama mootummaa odoon ta'e nuuf jecha
ilmi abbaa jecha akka abbaa faati ilmaa jecha akka ilma loltuu ilma dhaantu waan ta'eef kana godhuu qaba. Garuu wanti adda gaddisiisu amma biyya Itoophiyaa kana keessatti haga amma sababa koovidiitiif nama ajjeefe. Biyya Tigraay keessatti ijoollee 2 ajjeefe. Koovidii wal bira teettan jedhanii xiyyiitiin dabadabuun kun hin ta'u. Addis Ababa kana keessanillee dabalanii namni dullaadhaan hidhamuun jira. Koovidii rakkoo nutti fidee immoo rakkoo nutti fiduu hin qabdu. Warri wotaadara warri nagaa eeggatan akka biyya Tigraay kan xiyyiitiin nama dabadabuu hin qabdan. Namni aadaa keessa tureef walitti fiige. Aadaa keessa tureef waliin deema. Osoo hin ifatin gorsuu qabna itti himuu qabna. Mootummaan illee kana cimee haala ammaa kana caalaa ummata barsiisuu irratti itti fufuu qaba. Nama biraatiin filannoon dhufu kun filannoo du'aa jiruu ta'uu qaba. Filannoo itti dimokiraasiin jalqabamu. Filannoo itti filannoo dhugaa jalqabamu. Haala amma jalqabeef kanaan obsa kana fudhate warri siyaasaa kun jarjaraan gaafa waraabessi jarjaraan gaafa uriqotii wajjin jarjaree gaafa fonnoo baase aangoo qabachuun illee diskoorsiin garagara qaaquuf wanna qaaqasan hojiirra oolchuun garagara. Mootummaan kun yoo manca'e amma mootummaan biraa dhufe guyyaa tokkotti Itoophiyaa jeenatan galchina. Maali ka ta'uu qabu? Filannoo itti deemnu kun filannoo haqaa ka uummanni itti nama ofii barbaadu ka itti hanni hin jiru. Kanaaf hantuunni dhalee eega irratti fiixee akka hin taane fulbaana 30 onkololeessa tokko biyyi kun nagaa. Mootummaan kun akka amma qabame kanaan seeraan waan murtaa'u hin beeknu wanni murtaa'e waggaa murtaa'e qabamee itti deemuu qaba. Garuu warri siyaasa Itoophiyaa hojjetu obboleessi illee waliin galu. Paartiin Oromoo waliin galu, ka Tigree waliin galu, ka Amaaraa waliin galu. Muluun isaatu ombarii kanaaf deema. Mootummaan kun hin filatamne haga ammaa nu bulcheera, wanna gaarii hojjeteera, wanna badaa hojjeteera, wanna nama jibbisiisu hojjeteera, wanna nama jaalachiisu hojjeteera. Keessattuu ilmaan Oromoo obsanii Oromoon nama ofii dhiisii saba biraatu gizee 7 garagalche. Namni yoo Oromoo biraatti gizee 7 garagalche malee ija gadi hin qabu. Kanaafuu wal gargaaranii walii obsanii filannoon baranaa kun kabara dhufuusaa ta'u filannoon jaffaa kun filannoo du'aa jiruu odeento du'aa jiruu jechuun duuneeyyu tokkoon ajjeesaa tokkoon du'an ta'u namni amma siyaasaa mirqaanee afaan badhatanii qaaquun afaan dhibbataniiti filannoon kun dimokiraasiin dhugaa filannoon dhugaa fedhiin uummataa itti mirkana kun maaliin ibboleetti ta'een bareeddi jennaan sittuu deemaa jirtiin dhuftiin argite filannoon kun yoo ture ji'a yookaan waggaa tokko yookaan waggaa 2 kan ammoo koovidiin kun yoo haala amma bara dhufu kazaabbatu taate ji'a 6 illee raawwatu. Kanaafuu ariifannee waraabessa sangaa bakka ciniinu jarjaree gaafa ciniinee akka hin taane warri siyaasaa kun tokko ofii walii galuun rakkoodha. Diinni diina kiyyaa diina ka jedhu Itoophiyaa kana siyaasa balleessa isa diina kiyyaa gosha ka jedhamu kun ta'uu qabu. Namni bara 1988 dhiiga Itoophiyaa jisse baranallee dhiiga qeerroo Itoophiyaa jissuudhaaf olii gadi kafiiduu jira. Kanaafuu namoonni qabsoo kanarratti ifaajee guddaa qabdan obsa horadhaan jedhaan filannoo jaffaa kanatti qophaa'an jedhaan yoo hin ta'in heerri akka nu ajajeeti heerri ka'ee nu seera odoonteen ka waaqaasan. Hayyee guddaa isin galateeffanna.